Yoo jabaatan viidiyoo. Jala seentee fixxeen beeytu waan ani post godhe. Anka ati Facebook an post gootee yoo dhumaa laalee ture haga bara. Mee wallahi. 999 ture. Mee wallahi. Wallahi waan post godhaa oolte san hunda kaasidee. Mazaam ati TikTokiin viidiyoo ani gadhiisee haga hafaa jala seentee hin fixnee dhugaa matama dhugaa. Wallahi hin finne. Jabaatu viidiyoo ati guyyaa gadhiistu ta dhuftu like godhee dabarsu malee takka jala gaddeemee ilaalees hin beeku. Feesbuuka keetillee Qool jedhee si takka jala gaddeemee ilaalee hin beeku. Amaluma dhiiraattu akkana moo wal tuffiidha? Shuu wal tuffiyaan. Ati haga har'aa viidiyoo kee TikTokii jala seentee hin finne isa laaltee hin finne. Wal tuffii. Wal tuffii. Yaa Rabbi sabrii kee naa kenni. Wallaahi ani torbaanitti Wallahi caqasi haqaata Rabbi argu. Kun qoosaa miti jechuu, qoosaa miti. Taga qoosaa miti. Ta Rabbi argu torbaanitti ani simatu viidiyoo meeqa guyyatti 99 gadhichaa oolaa yuumi an bar yoo guddate torbaan keessa viidiyoo lama sadi gadhiisa. Torbaanitti ani akkasumattu ati gadhiisaa guyyaan an akkaawuntii kee gubbaa kaasee haga dhumaa laalee hin finne hin jiru. Torbaanitti guyyaa takka kalaas yoo xiqqaate. Mee wallahi. Warabbal kaaba. Eddee isin dhiirri garuu maalinni amalli keessan kuni? Oh my God. Oh my God. Allah. Allah. Wallahi ani amma dhugaa dubbachuuf Feesbuuka jettaa. TikTok jettaa. Feesbuuka Amma keeyyuu. TikTokiin kee bakka harka. Feesbuuka keellee, wallahi feesbuuka keellee seenee haga dur wayi ta'atuu xiqqaa wayi ilaalee bahe. Atuu yoona suuraa san ka'uu yaadattu. Wallahi gaafa tokko garuu feesbuuk hun jedhee jala seenee even nama onnee sii kennu, nama like sii kennu, nama angry sii kennu osoo maqaa natti minaan jettee addaan baasee sitti hima. An sammuun tiyya bar waan akkanaatiin guutamteeti malee silaa bar sammuu doktora ta'u qabaayyuu. Sammuu paayileetii ta'u. Garuu waan akkanaatiin guutamteeti sammuun tiyya. Wayaa shittii. Ati akkamitti viidiyoo kee TikTokaa jala seenee ilaalee hin finne jetta? Sanuu viidiyoo kee kalaallameetiin hin dhumne kan. An bari taa'eetumaan sirba garaagaraa irratti irra gadu bar. Viidiyoo taarikaawii tatta'e qabaa bar. Ka dhalootaaf darbu. Amma rabbii jee dhiisi, amma nan ulinii dhiisi. Wallahi dhugaa siin jedha, namni bar gaafa garii akkanumaan. Yoo Amma dibar deem laaliidha hiikaan, amma hiikaan jecha kanaa deem laaliidha malee waan biraa. Deem laalii miti, namni garii wallahi huun jedhee namni amma keessaan naa barreessu jedha. Huun jedhee huun hojii jedhee bakka sammuu ofiitiif raahaa fudhachuuf dhaloota dhufuu jedha. Dhugaa siin jedha damin raahaa sammuu ofii fudhachuuf nama TikToka kiyya jala seenee viidiyoo kiyya hunda laalee fixu jira. Ati akkamitti agaadhaan laalee? Mee amma asirraa namni Wallahi. TikToka kiyya viidiyoo isaa laalee hin fixin fixee jedhu jira moo hin jiru? Ani bara akka keessanii sirbi wayii haaroo itti dhufeef ragaduufi yookaan ammoo waanuma argeefi miti bara ka viidiyoo waraabu. Taarika waan seenaadhaaf darbu bicha. Naan zamoona kana. Viidiyoo tokko tokko waan seenaadhaaf waan darbu kakkaaya lafa. Waan xiqqaaf guddaa post godhaan oolu. Kunoo laal, anuu viidiyoo ta'e guutuu laalee fixee. Dhugaa anuu fixee. Dhugaa siin jedha Hamza, viidiyoo kiyya irra hedduun nama follow na godhee viidiyoo kiyya laalee nama fixe. Because nama hin salacha'u viidiyoon kiyya. Anuu gaaf garii irra deebi'ee laalee fixu jira. Ani guyyaa takka seeneen ilaaleen beeku viidiyoo ta'e, dhugaa rabbii rabbiin argu maali beektaa? Yoo jabaate viidiyoo ta'e yoonii fi anaa TikTok keessa jiru gizee takka takka achi namni like godhe takka takka waliin dhuftu irra jedhee ilaale yookaan immoo yoonii fi Sinni fagoon dhufu rabbii kiyya. Yookaan immoo yoonuma osoo hin deemu tasa viidiyoon keenya irra dhufe malee. Laa, ani gaafa namni wayii viidiyoo kiyya laaluu jalqabe waggaa 2 dura viidiyoo an gadhiise osoo like godhu, like godhu, like godhu, like godhu haga kakalee gadhiisee nama like godhu jira. Namni maqaa tokkicha. Kun har'a yookaan tun har'a bakka anuma laalaa oolte jedhee namni murteessu. Guyyatti wayita lama sanii namni akkanaa dhufa na bira. Ati akkamitti hagaadhaa laaluu dhabde? Hin argita, yoo har'arraa like illee sii godhe, follow kiyya jalaa si baasa. Aywa. Ee. Hin laalu anillee. Eenyutu eenyu gadi? Ba'attuu walalessa. Ha? لا، انا اللي اشوف مش مشكلة، ناس موجود مكان الشغل بس. Anaan haasa'aara? ناس مش هيجي، ناس مش هيجي، انا اللي هيجي اشوف اوريهم فيديو، تعرف. Amma deemtee laalta moo hin laaltu guutuu isaa? انا Galgala. دلوقتي الساعة كم؟ Ana waliin haasa'aarta? أربعة ستة، انا وانت ننزل بس بعدين. Maali Arabiif kun amma Arabii ta'eeti? ما انا ماشي، انا ما نمتش عشان نم ساعة كده ولا انزل ان شاء الله. Astaghfirullah. ما انت رن عليه، خد مفاتيح الاول، بعدين خليه معك. Nee qoy. Wallaahi anuu ماشي. Hedduu لا laalee viidiyoo kee. Xayyiba habibti, ulfaadhu, ati ulfaadhu wallaahi. تمام، سلام. حبيبتي. በቃ ጥቂት ሰውና ተረፍነ። Ammallee raftaa osoo viidiyoo kiyya laalteen fixin. ጊዜ ati na bira dhuftee wajjin akkasii gatteenyee jala deemnee laallashee. Gisee si bira dhufe an hojii hin qabu isaa viidiyoo kiyya laalarra deebi'e. An jalqabumayyuu an sagalee kiyyallee dhageeffachuu, please, sagalee kiyyallee na biratti hin banin. Viidiyoo kiyyallee waan an haasa'u hunda na biratti hin banin, adduma fixe achumatti. An wayita sagalee kiyya dhaga'u hirrifadha. Ana tokkana iyyaa ofii dhaga'u. Rabbi si haalaachi du'aa eegu. Wallaahi ani hirrifadha. Sagalee WhatsAppii kiyyaa fa'aa jalaaf na biratti hin banin. Sagalee walii moo keenya inshaallah. Kanatti argu. Qallaalima kana of hirrifadhu. An sisterii yoo tas sagalee ergee fi na bira bantu dhayuuf ta'a. Hin jaaladhu. Maaliif akka akkas ta'e hin beeku. Anuma tokkana iyyee ofiin jedha. Sagaleen kee akkana fokkataa ofiin jedha. Anuma bichaadha moo ati sagalee kee hin jaalattaa? Laa, sagalee kiyyaa jibbaas hin qabu, wantu waan sagalee xiyyatummaan baan sagalee waan ni fakkaatti. Meesii, welcome. Mataa dhagaa goote. Sagalee Haadha kiyyaa. koofiyaa, baala koofiyaa. Nan jaaladhu. Si qofaa miti, hunduma namaati. Akka isinuma hundaa. Wallaan sagalee kiyya uf biratti yoo banu uf deessa. Guyyaa adii. Sagalee tee maal fakkaatti? Nawa. Dhagayumaan barbaadan sagalee. Danda'ee hin fixu siin jedha. WhatsApp amma sagalee nama ergee irra deebi'ee dhageeffadhe yoo jedhu. Sininna jedha, sininna jedha. Coraan na dida. Yaani jechuun viidiyoo ta'e akkamiin laalaaltaree, fakkeenyaaf gisee takka takka yoo namni Sirba gaa. Viidiyoo illee kaasaa yoo taatu. Hin dhageeffadhu, hin dabarsa. Dafee dabarsaa yoon. Live ima uummanni kukkutee asirra oofu kana iyyuu uummanni Maaliif beektaree, achi keessatti amma fakkeenyaaf jecha tokko dogongoruu fi dogongoruu dhabuu kee maaliif beekte, yoo jalqaba irra deebitee check iin goone sagalee? Laal, sagalee kee yoo dhageeffadhu jismiin shuruur na jedha, hin danda'u, hin jaaladhu. Sagalee makiyya ka amma mummuran kanneen iyyuu irra deebi'ee dhageeffadhee hin danda'u. Amma fakkeenyaaf nam tokko viidiyoo yoo waraabaa edit godhaa, san booda yookaan YouTubeii irra kaa'aa yookaan TikTok irra kaa'aa, fakkeenyaaf viidiyoo kana irratti rakkoon uumamte. Laali, wayitaanaaf si live waraabnu baniin aadam nu mummuruyyuu bakka kiyyaarra dabarsee bakka keetii dhageeffadha. Bakka kiyyaarra dabarsee bakka keetii dhageeffadha. Hoo, astagfirullah. Anuma tokko naasa'e ofiin jedha. I am sorry. Akkasi bakka nagaan taa'i, baay'ee. Deemii rafii, dadhabdeerta. Dhugaa dubbachuuf bulteeraan baa nagaan ture. Hedduu. Bye bye. Akkaawuntii sii follow godhaa warroonni as jala jirtan. Ishii nagaan ture habiibti. Maafi mushkila, bye. I love you, si jaalata jaarsi kee. Okay. Viidiyoo kiyyaa gadhumaa laali. Hamzaa, viidiyoo kiyyaa gadhumaa laal ka TikTokii irra jiru. Galgala si gaafadha. Sitti meera. Yaa, viidiyoo kiyyaa gadhumaa laalii, galgala si gaafadha siin jedheera. Na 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 na. A'uuzu billahi min shayxaan rajiim. Har'a guyyaan guyyaa sirbaatii miti, sorry. Yaanni imaanaa nu jira, yaanni imaanaa nu jira. Yaa Rabbi, imaanaa nu kenni, baankiin imaanaa si biraa. Yaa Rabbi, nu boonne sitti, yaa Rabbi, nu boonne sitti. Uummanni Muhammad martuu kaaliqa amaana sitti. Sila TikTok meeqa qabda? TikTok lama qaba, guys, please. TikTok kana follow naa godha. Silaa meeqa isinii himan. Follow naa godha, na jajjabeessa. Na kasaaruuf deemta yoo an jedhu amma adawaan natti gammaddee baga si kasaarree jetti. Guyyaan hundi ka sirbaatii moo? Guyyaan hundi ka sirbaatii miti jedhi. Siyaasaa keessa nun galchini. Guyyaan har'aa guyyaa jum'aati, guyyaa jaalatamaati. So beeytammee nutti hin baay'eessinaa isinillee. Tama haganumaa haganumaa. Guyyaan guyyaa sirbaatii miti ka jette hagasumaafuu guulu, maasha Allah. Aroosaniin live koottu. Akkas nama takka na laala, rakkoon kiyya nama takka na laala. Wallaahi namni nama takka na laala, nama lama fa'a. Maa ofitti haasa'ee aaree nama sheexaana haasa'ee jedha yoo namni hin jiraatin, namni comment saafu tokko hin jiru. Amma yoo ani deemeetiin akkaawuntii san bane dhuftanii na laaltanii? Yoo live isaan dhufe. Wallaahi nama saalfachiisa nama takka lamatti haasa'u. Yoo guddatte namni sanum namni sadii seene tokko baya. Afur yoo seene tokkoon baya. Ee, deemi jedha. No, in sobdan, wallaahi sobdanii liveiidhaan na baasuuf sa. Yoo an amma kanaan seene dhuftanii na laaltanii, please. Oduu babbareeda wayii isinii haasa'a. Biyyoo qalaas hin deemu. Na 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 ni na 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 na. Ara asirraa na baastanii achi isinillee taruuf isaa ani hin beeka wallahi amala. Ati viidiyoo baanaan namni hedduus si ilaala. Viidiyoo hin bahin jedhamni akkami viidiyoo baana. Mee hanga san TikTokii suusee as fidi guddifnaafi. Suuseen hin jirtu kaa. No, hin laaltan asii na baastaniitiin na biraa deemuuf sa.